Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kuni Oromoo Ispoortiidha. Bitootessa 2025 Odeesaalee Ispoortii Waytawaa maddeen garaa garaa irraa isiniif qindeessine qabannee dhiyaannee jirra nu faana tura. Marcus Rashford Manchester United irraa gara Barcelonaatti liqiidhaan imaluudhaaf gareewwan lamaan walii galanii jiru. Taphataan sarara fuulduraa ganna 27 lammii Ingiliiz kuni gurraandhala 2025 irraa kaasee hanga wal dorgommiin bara kanaa xumuramutti liqiidhaan gama Aston Villa imaluudhaan Aston Villaadhaaf taphachaa kan ture. Marcus Rashford amma ammoo waliigaltee liqii fi filannoo bittaatiin gama kaampanuun qajeeluudhaan torbee dhufu keessattis qorannoo fayyaa fi waliigalticha mallattoodhaan mirkaneessuun akka raawwatamu hoogganoonni garee lamaanii beeksisanii jiru. Marcus Rashford garee ijoollummaa irraa kaasee itti guddate Manchester United fi tapha 426 kan taphatee fi goolii 168 kan lakkoofsise yoo ta'u akkasumas kubbaa gooliidhaaf ta'u 60 mijeessee kennee jira. Pierre Aubameyang waliigaltee isaa garee biyya Saudi Arabia Alqaadisiyaa waliin qabu adda kutuudhaan gama garee isaa duraaniitti Marseilletti deebi'ee jira. Achittis waliigaltee waggaa 2 hanga 2027 isa tursiisuu danda'u mallatteessee jira. Taphataan sarara fuulduraa lammii Gaaboon ganna 36 kuni gareewwan gurguddoo Awurooppaa kan akka Arsenal, Chelsea, Barcelona, AC Milan, Borussia Dortmund fi kanneen birootiifis kan taphatee ture ta'uun ni yaadatama. Manchester United dadhabbii fi yaalii yeroo dheeraa fudhatee booda taphataa sarara fuulduraa mirgaa ganna 25 lammii Cameroon Bryan Mbeumo bitachuudhaaf garee Brentford waliin walii galanii jiru. Manchester United taphaticha kana gama Old Trafford fidachuudhaaf yeroo miliyoona 70 kan kaffalan yoo ta'u taphatichis walii galtee hanga waxabajjii 2030 Manchester United keessa isa tursiisuu danda'u ni mallatteessa. Kanaanis taphatichi har'a gara Carringtonitti argamuudhaan qorannoo fayyaa fi labsii mirkanii taphatichaa ni godhama. Toni Kroos taphataan sarara gidduu ganna 35 lammii Jarmanii waggoota 10 darbaniif Real Madridiif taphachaa kan ture. Toni Kroos kubbaa miilaa irraa soorama bahuu isaa ifoomsee jira. Taphataan amala qabeessaa fi dinqisiisaan sarara gidduu kun turtii waggaa 17 keessatti walumaa galatti geeba 34 mo'achuu kan danda'ee fi isaan keessaa gurguddoon geeba addunyaa biyyoota FIFA 2014, Champions League Awurooppaa 6, geeba La Liga Spain 4 fi Bundesliga Jarmanii Bayern Munich waliin 3 mo'achuu danda'ee jira. Oduuleen ispoortii maddeen adda addaa irraa isiniif qindeessine kanuma hanga yeroo itti aanu wal arginutti yeroo gaarii.